Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harkafuuni kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkam jirtanii baga jiraatanii jecha bakka isin jirtu hundi nageenyi isin jiraatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya xiqqoo walirraallee barnee turre jechuudha dhihoon qoraasin jecha haaluma jireenya xiqqoo nu balleessee jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota keenya irra maal qabattee dhuftee jettan jechuudha waan ajaa'ibaa tokko wadhii isin dhufee jira jechuudha. Irraa wanni ajaa'ibaa kunis maal jettan caaltuu irratti firaankii ajaa'ibaa tokko dalaguuf deema jechuudha. Akkuma beekamu isin mana jirtu bakka hojii jirti jechuudha. Bakka dalagaa jirti. An haga sila kosin baitin jechuudha hojii dalagaan hin arganne manuma ta'u jira jechuudha inshallah amma ammoo jechuun barbaadu maal jettan kabajamtoota kiyya dalagaa ajaa'ibaa argadhee jira maallaqa dallaalaa doolaara 50 gaafatanii jedhaan jechuudha kabajamtoota kiyya akkuma beekamu xiqqoo aga xiqqoo sirrii walitti hin jiru jechuudha anaaf isiin xiqqoo turre jirra isin akkuma beektanii kanaafuu yeroo isin dhufte doolaara 50 as kenni jedhan doolaara si birrii san jalaallee balleessuuf sun taane uuma isin jettu ilaaluudhaaf jechuudha malee an dalagaallee yoo kaaseen billee taate dallaala kafalee sun taane akkanumaan seene jechuudha. Dalagaan dhiiraa dallaala ganamara nama gaafatanii dalagaa dubartiiti maleedha. Kanaafuu an amma yeroo isin dhufte jechuudha kaameraa kan dhoosiituma doolaara 50 gaafatanii waan dallaalaa kanaafuu as kenni dalagaa ajaa'ibaa bareeda argadhee jedhaan jechuudha. Yoo dhugaan akkaan dalagaa siin barbaadde jechuudhaan kenniti yoo ammoo akkaan dalagaa saniin seenne yoo barbaadde jechuudha isin kennitu jechuudha. Waa isin jettu walumaan laallaa garuu isin dadhabdee dhuftullee irratti waan akkanaa hojjechuun gaarii mitillee waa isin jettu walumaan laallaa hanga xumura sagantaa kennaatti nu hordofaan affeerra keenya nagaan nu tura. Assalamu alaikum. Waalaikum. Bakka cistu yookaan bakka cistu yookaan ma? Kaayesra. Haadha mallaqa qilleensa fudhata. Akkanumatti mana keessatti ukkaamamtee duutu ture. Ana nafteera. Najin kami galte. Simmo si ta'eera. Simmo si ta'eera kasi ta'e beebi. Alas kenapa? Kenapa yaadiniidha? Kaanun dubbanne si maal gaddisee cufe. Suma yaadeenani. Yaadani. Roobni roobasa? Roobni illee dhufeera aduun illee akka biraati. Aduu keessa mataan na dhukkubee na keessaa bu'u. Kirni bitadhu deeme. Bitadhu deeme. Siin bitalleen jettu namni sobeetu mallee sii bita namaan jedhaate. Soosan hin beekne qaba. Soosan hin beekne. Kaami obsaan aadaan adeeme fidi. Dadhabeetan dhufeeni. Aduun na dhukkubee mataan na dhukkubee. Aduun saaduu mita aduu roobaa keessaa bahu. Achi goruu dadhabe kaa'imee achumaan qilleensa fudhattaa si fidii koota. Maal fideera? Si. Maa duraana fidaara? Har'uma fidi kaa dura si fideen jennee. Nan dadhabe. Atummaan deemisa. Wakkaan illee akka biraa dhufee jiraa ka'e kaachi. Karaa isaa garuu inni roobee caamaatee turis. Booda kaatee fidda. Araaman nama rakkisti sinee wanni jetteeti. Maa birrii kafal. Saatiin illee gaa jira. Birrii kafaltaa beekna. Yoo birrii kafallee hoo. Halas. Dirqama. Amma mana hin jiraame deemete fidi. Fiduu barbaadda deemiiti. Taaksii qabadhu fidii kottu. Fiduun barbaaddu roobni yoo caame deem fidadhu. Homaan duutu ka'e taaksii qabadhu deemi fidatumti. Ranna waan. Dadhabe siin jechuu irraati. Dadhabe mataan na dhukkubaan siin jedha ganamallee naan deemu aduun miti aduun nama guba. Ammallee akkasuma aduun nama guba. Maa si godhan itti laga hodhute. Maal si godhare? Dhaqii naaf idiin siin jedha manaa godhe siin hin jenne. Yaa kee duraan naggeessi yennaan geessi deemu dhufa. Maal ciqichiga waalta? Si wanni sirraa bu'e ba'aa sirraa bu'e miti kan inni achi sii geesse. Akka barbaaddetti bakka barbaadde dhattee qumaara kee qabattee kan bullaa kee qabattee dhuftaati. Maa duraan naggeessi yennaan geessite?
Kalau geessite alhamdulillah galatoom. Ergeessite booda dhaqee na fudhatuma. Maali ganaa si jala deemee si jala baadhadha. Maal yoo baatatte ilmoo keeti harkatti baatachuu dhiisi mataatti yoo baatattee deeme maaltu sirraa bu'a? Warqee keessa kamtu sirraa harca'a? Hajjiin keessa babaaste. Atamma kanaafuu maa of dadhisaa ooltasa maal moo xiqqoo? Ka'ee fidireeti. Duraa mataan dhukkubaa reetta maal goota mataa dhukkubsa deemi biyyoota firadhu. Xiqqoo boqonnaa fudhadhaa ka'ee fidiin siin jedhe. Kalaas boqonnaa fudhate siin jenne bar boqonnaa fudhu rafii ka'ii itti dhaqee fudhu galgala aadiidha. Galgala mana abbaa ishiiti kana dhaqee fuudha. Birri kafalamaa fi qaban aadiidha. Maa birri yoo kanfalameef ganama amma galgalaa sii qabani amma sa'aatii isaanii malee. Isaanis sa'aatiin hojjetume. Kana kabeetti yeroo dhuftu achi gortee maa fuune. Nan dadhabeen siin jedhe nan dadhabe utuu nan dadhabe guyyaa biraa si kadhadhaan wayi si kadhadhaadha ofuma kooti dhaqee fudhadhaati. Kanaaf har'a dhaqee naa fidi. Yaa kee atamma kana dhiisi dalagaa wayii argee $50 nagaafate maan dalaalaa maallaqa as kenne. Ahaa mucayyoo dhiisiti birrii sii kenna $50. Dalagaatti seenu fira dalagaa seen jettee sii ka guyyaa hundaanii teessoo fidhaa bichina dhugaa. Dalagaa argee jira $50 nagaafatan waan dalaala. Ahaa $50 sii kenna. Waan qumaaraan taphattu immoo dhabdee laata. Moo si dhoowwata warra duratti sitti kennan. Annan gaafatiin kanaan booda birrii siin hin jenne wal gaafachuun dhiisne. Amma kana lafa lafee sin jedhe yaaki lafa lafa ani namuma ila yaanii uumantaani gad naqu kana yaa malee maal jibbaan. Ahaa achi si dhoowwatanii as deebitee jechuudha. Warri duratti irraa fuudhatte. Fuulli immoo achi sirraa qabatanii. Dalagaan dhiiraa yoomirraa birrii barbaade yoomirraa kan dallaalaa kan falame. Ati wayi dubartii taate kan dubartiiti kan dallaalaan seenanii birriin kan falamuuf kan dhiiraa tola seemana. Yaa akii dalagaa bareedaadha mindaa bareeda qaba. Amma bareeda yoo ta'e illee. $50 kafalii yoo dallaala kafalte siiseens binaan jedhan. Kanaafuu. Haatu kan dubaraa sitti caalchisan gaa kan dubartoota. Moo maali suma irratti jalqabame? Maal tola jalqaba? Birrii kan falu irratti jalqabame? Birrii maali? Kan dallaala kan falu. Kem dalagaa bareedaa sin jedhe akka dalagaa sin bilu dalagaa bareedaa sin jedhe. Maashaallah. Sumatu dalagaa bareeda seenee dalaga. Kana mucaa naa fuudhuu diddanumtu birrii sitti kenna. Deemeti daa'ima naa fidi achi. Kalaas akka isaan dhiisa yoo kiraa birrii na kennitu mucaa akkasii bitu taate birrii sanii mucoota illee. Lakkee kiraa siif hin kennuuni. Mata rakkaa dhute. Kalaas kun osuma jedhama. Si hin kennu otuma birrii naa kennu dhaqee siif hidhattee siif hin kennu. Daa'ima keeti maali kiraa dhattee naa fiddaa? Birrii malee dhattee naa fiddu? Hin kennitu akka isaanaani. Ati birrii barattee birrii malee ati yoo wanti tokko ija keessa nama seeni namaa fuuchuu hin dandeessu. Akkas tanaan booda dalagaa seenii akkas ta'ee naan jettee sitti mee jiraan. Anaa jettee seeniin dhimma keeti mataa keeti jecha seenedhu. Dursitu dalagee na jiraachisa ofuma kooti dalagee of jiraachisa kanaafuu mataa keeti yoo jette seenedhu mataa keeti yoo jechuu baate hin seenin. Olii galle. Amma ka'ii daa'ima naa fidi. Yoo fee torbee adda lafiti yaa keessa. Tasuma ciisiti gangaladhu gaa. Si galchure. Gangaladhee fiigee ciisee taa'ee. Akkuma harree taate gaa. Namoonni wajjin jiru. Naa fiddu gaama. Onnummaan nama argan jiru. Hin fiduu sin jedha akii deem fidadhu. Achii ka'eeti naa fidi. Yaa akii hin fiduu sin jedha akii fidadhutu. Maali mati xiqquma sodaattu mati maal balleesse? Maal balleesse? Waan rabbi maal balleesse? Kan akkatti ciistee nyaatu. Maal sana akka nyaatu kun maashaallah. Maala kan ta'uuf maashaallah siin jedha. Kana ija akkatti ciistee nyaatu gangalattu moo akkarree maal jedhani? Du'aa yaa rabbaa qaba du'aa yaa rabbaatu na gargaara. Abaarsaadhaaf abbaa qabda. Isatu si hojjechuu si dhoobu. Lakki namni abaarsaadha abbaa qabu kanichi murtaatee ta'a. Amma murtaahaa taatee jiraatta malee booda hin arginaati qoe. Ammaaf sitti fakkaate. Sun sin galchu ka boodaallee. Walaaka amma walaaka boodaa walaaka yeroo kamiituu wannummaan si galchu. Ati hirkaattummaa jalaan baatu bakka. Ammas namumatti hirkattee jiraatta. Boodas namumatti hirkattee jiraatta. Naa yaadin arallee. Yoomuu hin baatu jechuudha. Har'as naa yaadin borus naa yaadin ofumaatiif yaadadhu jira. Xumure kanas.
Tola dhaqee fidedhaa birrii tokko nan gaafatinen. Bakkuma baratattee dhaqiiti fudhadhe. Achuma siifaa kennan. Birrii mata baadhu zoorii siin jedha birrii kee dura jiru. Mata baattee zooraan. Garuu dalagaa seenii jecha jedhu takkitti afaan isa beekna. Ofii keeti jettee seennattaan siin jedhe. Dhahee jessa balleessa. Anamu akkuma dhahee nama balleessitu jiru. Dhaqee daa'ima si jala baadhee adaan asii xiqqoo waliin gaafattu.